Aljabbaar jedha. Ajaa'iba qaba. Jabbaar jechuun ka qalbii cabxe fayyisu. Nama hamileen cabxe qoybu yoo suphu nama akka fedhu dhabee rifate dagalee itti qabee jabeessu jechuudha. Maqaa Rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'ala. Maqaa tokkicha kana xumuruuf tattaaffii goona. Ammumarraa niyyaa teessan jabeessaa insha Allah. Aljabbaar hal hashamatka dhuruufu takka akkaataan jiruudhaa fi jireenyaa takkaa si hurreeyse si daakee ni daakamanii beeki yeroo garii daakamtee hamileen si daakamtee yaanni si daakee hurrooytaa beeki takkaa hurrooytee akkaataan jiruu fi jireenyaa takkaa si hurreeysee si caccabsee watawaaxa'at diddaka alkuruub sirra walii galtee cinqiin wal yaamtee sirratti gaafa garii namarra wal yaamtii beeku sirratti wal yaamtee takkaa rakkoon watakaalabat alayka alazamaatu sitti oriitee si marsitee takkaa cinqii fi rakkoon gadadoon jiruu tee keessatti takkaa wanni kanaa si mudatee hal ghayyara alfaqru malaamihaka miskiinummaan takkaa fuula wayi si jirjiirte fuulli kun si jirjiiramee yaadni fuularraan si mul'ate cinqiin fuularraan si magarte takkaa miskiinummaan akkasii si mudatte wa ajadabat amraadu huquulak takkaa bonni dhukkuba ooyiruu teetitti bu'ee takkaa dhukkubni si mudate qe'een si bontee takka waja'alaka waja'alaka yutmu tabduu da'iilan takkaa yataamummaan si mudattee si huqqiftee yataamummaa mudattee jirta jiruu tee keessatti وأحاطت بك النظرات المهيمنة إجي أولانتما تنمني أفجل السلال تكاوني كناس مدتي روح روحك المنكسرة قلبين تتجبت سن قلبك المهشم قلبين تتهرويت سن أنفاسك الضعيفة هفور خي خلاف سن تحتاج نهاجمت به إلى من يجبر التهشم نموان هراوي قيب والضعف نموان لا في خوان لا في جبيس والانكسار خوان جبي قيب يو سبو سنسي هاجم سيسابه سنتي هاجمت حركتها ركوباس خلو كوستا فيسو خنما yaanni akka malee isa godhe yaadarraa baasu sanitti si haajamsiisaa beeki jiruu tana keessatti eega akkas taate limaadhaa laa tata'arrafu calaa ismi aljabbaar maqaa rabbii jabbaar ka jiru kana maan barre ree yoo akkas taate maa isa kana wajji wal hin barre rabbii rakkoo namaa furu ka lafee cabxe qoybu ka nama hamileen keessa cabxe wal'aa ka nama yaanni isa caccabse hamileetti godhu maqaa jabbaar jiru kana barattee maa isa wajji wal hin barre furmaata argatta rakkoo teessaniif. Litujabbira bimacaaniihi rahiima kusuuraka ma'anaa isaa hiikkaa isa keessa jirtu ta rahmataa saniin lafee si cabxe akka qoybitu. Watudammida bidhilaalihi juruuxaka akka madaatee faashaa itti gootu hiitu madaa tee tasi on qalbii si madooyte yaada si madeeyse san faashaadhaan hidhuu yoo feete akka madaa zaahiraa hidhanitti maa maqaa kanaa wajji wal hin barre gaaddisa isaa jala maan jiraan watuhaddii binasaa'imihi akka qabbaneessituuf qilleensa bareeda maqaa rabbii jabbaar kana keessa jiru kanaan cawaasifa ruuxika alhawjaa bubbee qillee tee qalbii teetitti si bubbifte bubbee rakkoo ta yaadaa ta cinqii ta gaddaa ta qalbitti si bubbifte san ofirraa qabbaneessuudhaaf Gaaddisa Jabbaar maqaa jiru kana jala maa isa kanaan wal bartee caayaa kana maaliif hin jiraatin? Qalbuka almuhashamu kayfa tahasham. Qalbiin tee ta si cabte sun akkamiin cabte? Min macaanii ismi jabbaar, maqaan Rabbii keenyaa Jabbaar ka ju'u, yajburu ajsaada wa quluuba cibaadihi, ka qalbii gabroottansaa ta cabxe fayyisu, qalbii cabxe wal'aanu, qalbii yaadde yaada baasu, qalbii dhukkubsatte fayyisu. Falceyshu fi kanafi ilaahi, caayaa gaaddisa maqaa Rabbii jala jiraatuun, kanatti amantee isa beeytee isaan Rabbi kadhattee jiraatuun, yumidduna nu gargaara, bimaraahimi siha, maraahimi siha jedhanii dawaa walitti godhamee gogaa namaa, qaama namaa waan dhukkubsate diban saniin akkas jedhanii, wadamaadaati sa'aada, waan faashaa milkii namni barbaadu dawaa irratti dhawan akkasitti milkii, wa musakkanaatil owjaah, laalaa nama jirtu akka kiniinatti fudhatan, laalaa san ofirraa wayyeessuudhaaf yoo daf godhuudhaaf, waan laalaa san daf godhu akka ati itti dhuftu itti dhuydu, caayaa maqaa Rabbii kana jira jiraatuun akka nama laalaa isaatiif dawaa fudhatee ofirraa wayyeesse akkas taate. فهو سبحانه وتعالى، فهو سبحانه رب كين علم أن كسورا ستعتري عباده في أبدانهم. رب كين نبيخ gabroottan kiyya kana wanni lafee isaa cabsu akka isa mudatu, gabroottan isaa kana wanni lafee isaa cabsu akka isa mudatu, wanni qalbii isaa cabsulleen akka isa mudatu, wanni jiruu isaa cabsulleen akka isa mudatu ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaatu uume gabroottan kana. Kusuuran, caphiinsa, tatruku nuduubaha, alaamaa namarratti hambiftu, godaannisa. Gizee garii qalbi cabni gariin godaannisa sirratti hambisa, akkuma madaan qaamaa godaannisa namarratti hambiftu. Qalbi caphiinsa godaannisa fuula namarratti hambisu, hayaanni isaatii fi gaddi isaa fuularraas hin deemu, wa aathaarihaa alaa arwaahihim, ruuhii isaanii irratti. Ni beeka Rabbiin keenya akka gabroonni isaa duniyaa tana gubbatti bu'ii ce'ii adda addaa keessa dabru, wanni qalbii isa cabsu akka itti dhufu, wanni qaama isa cabsulleen akka itti dhufu ni beeka Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Lidhaalika tawallaa jabrahaa birahmatihi, saniif Rabbi subhaanahu wa ta'aala qalbi capheensa san akka qoybu ufumaa abbaatti tahee ufumaa qoybe. Namallee itti waan tokkollee itti wakkalan, qalbii gabrichaa ta cabxe san ufiif qoybe, haala isaa akka malee ta'e san ufiif wal'aane. Wasammaa nafsahu biljabbaar jee uf yaame Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Yaa jaabira alquluubi almunkasiraa jedhanii yogguu du'aayii godhan, yaa qalbii cabxe wal'aane, yaa lafee cabxe qoybe akkas jedhan. Liyucallima cibaadahu, akka gabrootansaa barsiisuuf, annahu huwa alqaadiru, dandayaan Allah, alaa jabrihaa, lafee cabxe ka qoybu, qalbii cabxe ka wal'aan Allah jechuu barsiise. Fayaltaji'uuna ilayhi, akka gabrootansaa gama isaa irkataniif jechuudha. Inkisaaraatul hayaati kathiira, jiruu tana keessatti qalbi cabni, caphiinsi jechuudha. Caphiinsi jiruu duniyaa tana keessatti nama dhufu bifa hedduu qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin caphiinsa akka malee jalaa Rabbi nu haa baasu. Caphiinsi gabricha kana mudatu duniyaa keessatti bifa hedduudha. Haadisun tatakassaru fiihi alcidaam, yeroo garii haadisa makiinaadha, rakkoo taraafikaa ilma namaa kana kararratti mudattee Namtichummaan ganama fayyaa manaa bahee lafeen isaa horrooyte. Kunilleen capharraa tokko, Rabbi nu haa lagu. Ihaanatun tatahaxxamu miha nafs, xiqqeenya, tuffii namni tokko si tuffatu, tuffii qalbii nama cabsitu. Masii galee ilaalcha hamaa namni waliif qabu ka qalbii nama cabsus, qalbii cabsi kunis caphiinsarraa lakkaa'u. Mataa gassi cabse nama keessatti, fuula namaa duratti, bakka ati bobbaatee galtutti tuffii namni tuffatu, jechaan gochaan namarra dalagu, qalbii nama cabsiti. Tunilleen capharraa tokko. Faqrun tanhanii macahu ruuhu, miskiinummaa mataa gad nama qabachiiftu, miskiinummaa, hiyyummaa, hiyyummaa ruuhii gad nama qabsiiftu, tunilleen capharraayi, capharraa harraa hamaati. Namni waan nyaatu dhabee jiru tana keessatti mataa isaa cabsuun capharraa tokko. Maradun tanhaaru cindahu lquwa, dhukkuba, Rabbi nu haa lagu, dhukkuba si mudatee jabeenyi kee hundi, humni tee hundi zeeroo taatee hammaama dhayxee deebi'uun yaada si ta'e yoo namni si gargaare malee, tunilleen caphiinsarraa tokko. Cuqdatun tuxaasiru xumuuha, gufuu guddina kan kee sakaaltu. Ni beektaa dubbii kana? Guddina ati barbaaddu sakaalliin karaa kanas si sakaaltu, xaxaa xaxaan adda addaa ta guddina kana si dhoorkitus caphiinsarraa tokko. Ruhaabun yakhniqu afuwiyyatak, sodaa hamtuu, sodaa hamtuu namni injifatuu hin dandeenye ta huutee si qabdu, akka ati akka feetetti hin sossoone huutee si qabdu, waan si sodaachisu, bobbaagala gabbaatee galuu, deemtee hojjetatu, lubbuma teetu si sodaachisa, tunilleen capharraa tokko. Kurhun tatamarradu macahu axaasiisuk, waan ati jibbitu yoo dirqisiinsa adda addaa kan namni si dirqisiisu, kan miirri kan kee tuqamu. Zuruufun, akkaataa jiruu fi jireenya jiruu hadhoytu, tajcaluka tunakkisu ra'saka, mataa isa cabsitu, kun hundinuu caphiinsa duniyaa tanatti ilma namaa mudaturraayi. وبقدر هذه الانكسارات، wanni ati beekuu qabdu kana hunu, hanguma wanni sitti qalbii si cabsu kun guddaati, tatafattahu abwaabu samaa'i, hulaan samii sii banamti. Ati hogga san dachii qofan laalin. Rakkoon kun kan sitti mudatte dachirratti, rakkoon tun kan sitti si mudatte lafarratti, lafa warra lafaatu si miidhe malee warri samii si miidhe. Warra lafaatu hulaa si cufate malee samiin hulaa sitti hin cufate. Hoggaa ati bifa kanaan marfamte, tatafattahu abwaabu samaa'i, hulaan samii sii banamte. Bidamaadaatiin maal jedhaniini kun? Ilaal, waan damaadaatiin rahmaa jedhanii waan madarratti dhawan, qalbii lafee cabxirra dhawan, lafee cabxeen hidhan, ni beeytamii, gubeensa lafee cabxeen kaban. Akkasitti rahmanni Rabbii dhufee lafee cabxe san si kaba, lafee cabxes hidhee, qalbii cabxes dawaatti godhee si fayyisa. ومجبرات الود, waan namaa qoybu tajaalalaa. كم من يتيم تكسر نفسه، meeqa yataamaan qalbiin isaa cabxe, qalbii isaa cabsite نظرة صاحبه المتغطرسة. Namni uf tuulu, namummaan ati wajji jiraatu tokko, ollaa ta'uu danda'a, saahiba ta'uu danda'a, uf tuulinsi namtichi kun namarratti uf tuulu yataamaa meeqa qalbii cabse, qalbii isaa akkam fayyine godhe. ولولا الجبار, odoo Rabbiin capha namaa wal'aanu jiraatuu baate, لتحطمت نفسه للأبد, silaa nafseen namtichi sanii umritti daaraa taate, ol hin kaatu. Namni immoo yeroo takka si tuffatee jecha, namni si cabsuu yaade jecha immoo Rabbiin si cabsu. Yoo Rabbi si cabse qofa dubbiin hamtuun. ومن يهن الله فما له من مكرم. Nama Rabbi isa xiqqeesse namni si guddisu hin jiru. Nama Rabbi guddise immoo namni xiqqeessu hin jiru. Mala sitti dha'uun ni mala, tooftaa godhuun ni mala. Ijibbaata sirra godhuun ni mala, amma homaa sin godhu. Jabbaar qabdaati, jabbaar caayaasaa jala jirti. Wakam min daciifin, heddu namni laafaan safacatuhu lhayaatu, ta jiruun isa kabalte. Jirullee nama kabaltii beeka, si dhiittillee beeka, kabaluu qofaan masii galee. Heddu namni laafaan jiruun kabalte biyadi ahadil aqwiyaay, harka nama jajjabaatiin ka jiruun isa kabalte lakkoysan qabuu beeka. Lowla aljabbaar, odoo Allaha jabbaar jiraatuu baate, ka lafee namaa qoybu, ka qalbii namaa suphu jiraatuu baate, ladhalla, silaa namtichi sun akkasuma itti fufa, munhani ra'si xuula alhayaati, akkuma mataa cabsetti silaa jiruu isaa guutuu fixa. Laakiin Allahatu jira. Yeroo takka cabxee jecha umriin cabxu, yeroo takka qalbiin si cabxee jecha umriin sin cabxu. Yoo ati jabbaar qabaatte, Rabbi si wal'aana. Wakam min faqiirin, heddu namni miskiinaa hiyyeessi adhallatuhu, daranuu isa xiqqeessite, kalimatun qaalahaa lahu ahadul athriyaa. Namni dureessaa tokko, namni harkaa waa qabu tokko, jechi hamaan inni hiyyeessa kanaan je'e, heddu hiyyeessi jecha akkasiitiin qalbii cabe, ka namni qalbii isa cabse jechuudha. Inni immoo rakkooti isa oofa. Akka itti beelawaan nyaatu ka quufuuf taajjaba jedhan. Namni beelawa akka itti nyaatu namni quufa qabu ni jajaa jedhan. Namtichi kamii waa nyaata jee, inni immoo ofii quufa qaba. Miskiintichi kun bakka malee dhaabbatuudhaaf yoo waa'uu jecha malee afaan isaatii bahuudhaaf, namni waa qabu waa je'eeni jecha lafee nama cabsu, ka qalbii nama cabsu. Nama meeqaatu waan akkanaa mudate? Lowla aljabbaar, odoo Rabbiin keenya jabbaar, ka nama laafe jabeessu, ka nama cabe qoybu, ka lafee cabxe kabu, odoo inni jiraatuu baate, sila labaqiya tilka alkalima, jechi gaafa hiyyumaa siin ja'an sun, wasmatan, alaamaa taheeti, yucayyaru bihaa xiilata umrihi, umrii tee guutuu silaa waan sanin si tuqan waji jiraatta. Laakiin Rabbi akkasii sin dhiifne. Gadaa tokko waan san dabarsite achi keessaa si baase, waan siin ja'an san keessaa Rabbiin si baase subhaanahu wa ta'aala. Yujbiru lkasiir, lafee cabxe qoybu, qalbii cabxe wal'aana. Wayusaacidu daciifa, laafaa wal'aana. Rabbiin laafaa gargaara. Gadaa tokko laafinni namar dabruun ni mala. Umrii laafaa jechuu miyati. Gadaa tokko qalbiin si cabuun ni mala. Umrii qalbiin si cabxi jechuudhaaf jabbaar qabda, Rabbi irratti hirkadhu. Akka capheen hin hafu namni, akka gatantareen hin hafu, akka kufelleen hin hafu. Ni fayya namni guyyaa tokko. Hedduu namni bakka mali laalee kalaas kun kutee as hin deebi'u jirutti deebi'ee namni itti haajame lakkoofsa qabu duniyaa tanarra. Masii galaa. Jiruun duniyaa faraqaadha. Jiruun gara gaggalti, bakka takka hin teessu. Nam tokko ha fayyaa dhabilleen umrii fayya dhabaan hin ta'u. Ha hiyyoomilleen umrii hiyyumaan hin ta'u. Ha kufelleen umrii hin kufu. Ha jabaatelleen umrii hin jabaatu. Ha qabaatelleen umrii qabaataa hin ta'u. Guyyaa tokko dhabuutu mala. Guyyaa tokko humniti sun sirraa deemutu mala. Jabeenyi sun sirraa deemutu mala. Furmaanni kanaa maali? Gaaddisa caayaa aljabbaar jiru kana jala jiraatu. Rabbii qalbii cabxe wal'aa. Ta lafee cabxe wal'aa. Ka nama hamileen isaa cabxe hamilee itti godhu. Ka nama abdii kutate abdii itti godhu. Isa kana jala jiraadhu. ويرفع من شأن الصغير، nama xiqqaa ol fuudhu. ويقدم المتأخر، ka booda jiru dura godha. Ka silaa boodarra jira jee namni ilaalu gama duraa godha. تتضمد رحماته جراح النفوس، ni wal'aanti, dawaatti gooti rahmanni Rabbii madaa qalbiidha. Ka wal'aanu rahmata Rabbiiti. Akka namni madaa qaamaa dawaatti dibee taan faashaatti godhee taan wal'aanutti, madaa qalbii cabxee Rabbiitu wal'aana. نعرف نحن أشخاصا، nama hedduu beeyna jiruu teenya keessatti، عانوا من شدة آبائهم، cinqii abbuma ofirraa cinqii mudatee, abbaan isaa akka malee godhe. Tuuraa beeki, gizee garii ilmoo abbarraa eeyna, gizee hedduu ammoo yeroo hedduu abbaa ilmoorraa eegantu jira beeki. Abbaa ilmee hamilee cabsu, abbaa ilmootti sababaa ta'u, sababaa guddinaatiimi sababaa fashalaa itti ta'u, abbaa akkanaatu jira beeku. Karaa beekuun yoo karaan beeyne mati galee, jechi inni ju'uu fi hojiin inni ilmoo irratti hojjetu kun hangam takka miidhaa fidaan beeku abbaan. Ati faayidaa hin qabdu ma jaa guyyuu ati namaa miti. Ati guyyuu maarro rabbumaa siin na mokkore ilmoon namaa naguma qabdi ilmoon maarro maarro tiyyatun maarro. Amma ati bar waan dalagaa jirtu hin beektu bar hanguma mucaa keessatti hafe sanuu zeeroo godhu jirta. Hedduu namni abbarraa hamtuu mudate. ومع ذلك خرجوا غاية في الرحمة. Joolleen sun immoo fuula sii dura Rabbiin qalbii isii qoybee nama san qalbii cabxe san wal'aanee irra nama rahmata namaa godhuu tahee argame mucaan akkasi guddate sun. Gizee garii hin beeynu bakka Rabbi irraa nama baasu. Gizee garii ilmoo nuti itti leellifnee itti laffaane odoo jirtu joollee takka haadha abbaan quba hin qabne keessa Rabbiin nama tokko baasa. Jaabir al-quluub al-munkasira ha qalbii cabxe wal'aa. Akka lafee cabxe qoybanitti qalbii cabxe ha qoybu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Aanu min sukriyyati aqraanihi hedduu namni cinqame qoosaa hiriyaan isaa qoosaatti gootu. Ijoollummaa irraa kaaftee hiriyaan odotti qoostu odotti qoostu guddate. Amma sii galee wamaca dhaalika saaruu mutamayyiziina naajixiin. Akkasuma wajjin ijoolleen sun maal taatee argamte? Ijoollee addaa taate jiruu isii keessatti ijoollee milkooyte taatee ta argamtes ni jirti. Daa'imummaa gaafa mana barnoota irraa ka ijoolleen itti qoostu, itti taphattu. Bultii isaa bultii keessa osoo deemu Rabbiin qalbii namaa qoybu sun qalbii isaa qoybee Rabbiin qalbii cabte wal'aanu sun qalbii nama sanii tolchee ilmaan sun ijoolleen sun ijoollee addaa Joollee jiruu isii keessatti milkooyte namni ta'es ni jira. Barnootanis tahee jiruudhanis tahee woma hundaanuu warri gadaa tokko namni ijoolleen itti koflaa turte nama jabaa ka ta'ellee ni jira. Aanuu minal aniimiyaa warri dhukkuba hir'ina dhiigaa hanqina dhiigatiin qabame. Wassalli dhukkuba sombaa ka nama miidhuun qabame. Wahasaasiyyati suduur hasmii qomaa ta boqannaa nama dhoorkituun namni cinqame. Gadaa ijoollummaa isaa keessatti waan akkanaatiin mokkoramaa ture. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa keessa rakkoo san irraa fuudhee fayyaa deebiseefi guddatanii fasaaruu asihaa'a aghniyaa. Yoo nama fayyaa qabu nama dureessa ka tahes tuula. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana dalaga. Eyna tilka alcuqadu eessa wanni gufuu sitti ta'e sun wa eyna aathaaru tilka alamraad mee dhukkubni gaafa duraa si wajji ture sun eessa kute. Laqad jubirat Rabbii waa qoybuu beekutu qoybe. Rabbii waan caphe qalbii cabxe wal'aanuu beekutu wal'aane.